yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan Oromoo sagantaan keenya kana yeroo keenya irra dhufu am jalqaba. Waggaa lama hidhamanii bilis jedhamuun naaf hin galuu jedhu Iyyaasuu Kababaa. Abbaan alangaa federaalaa biyya kanaa maqaa kee irratti barreesse qaama himata jedhu sana yookiin immoo waan himata jedhu sana irratti walaloollee yoo barreesse jechuudha qabanii siidhu. Tigraayitti haleela qilleensaatiin nama hedduun lubbuu dhabuu himan. Gabaa keessa nama hedduutu ture. Guyyaa isaa 6 irratti haleellaan kan eegale. Haleellaa kanaan kan miidhaman namoota nagaa gabaa keessa turanidha. Ani yeroos mana karambullaan ture. Kafaa'uun ataatamaan mootummaan waloo hundirmaachisu akka hundeeffaman gaafatan. Kanaaf oduu dabalataa nu waliin tura an Asli Galgalooti. Dhaggeeffattootaan oduutiin jalqabanii ergamni tajaajilli filannoo gamtaa Afrikaa rakkoo nageenyaa weerara COVID-19 fi hanqinni meeshaa filannoo haa turu malee filannoon biyyaalessaa tasgabbaa fi naga qabeessa ture hima. Pireezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa fi durtaan ergam kanaa Olusegun Obasanjoon tajaajiltoota naannolee shanii fi bulchiinsa magaalota lamaatti bobbaasuun adeemsi filannoo tajaajiluu isaa ibsa. Gambiraatiin gamtaa dhaabbilee waldaalee siviilii Itoophiyaa filannoo biyyaalessa Itoophiyaa irratti taateewwan yaaddessootaan mirkaneeffachuu beeksisa. Waayilii keenya Abtaamuuxii Baaboo taateewwan kanaa fi waan biroo nuuf ibsa. Galatoomi Aslii gamtaan kun waldaaleen biyya keessaa 176 ta'an walitti dhufuudhaan kan hundeessanidha. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaafaa Itoophiyaa guyyaa dheeggaddaa adeemsifames naannolee 7 fi bulchiinsa magaalotaa 2 keessatti taajabuu isaaniitti kan isaan himanii adeemsa buufataalee filannoo itti banaman adeemsa sagalee kennuu akkasumas immoo adeemsa lakkaawwii bu'aa yookaan immoo sagalee filannoo taajabuu isaanii ibsa gamtaan kun guyyaa har'aa gabaasa isaa jalqabaa akka ta'e himuudhaan baasee irratti himameeti kan jiru. Waldaalee dhaabbilee siviilii Itoophiyaa filannoof jedhamu kun naannolee 7 fi bulchiinsota magaalaa 2 keessatti jechuudha tajaajiltoota 2200 ta'an bobbaasee buufataalee filannoo 2000 ol irratti daawwannaa fi tajaajilli taasisuu isaaniiti kan hime. Tajaajiltoota 2200 bobbaasee kunneen keessaa 97 kan ta'an buufataalee filannoo keessa seenanii akka tajaajilan akka heeyyamameef kanaafan 93 garuu dhorkamuu isaaniiti kan hime. Buufataalee 2000 ol inni daawwate yookaan tajaajile keessaa buufataalee filannoo 92 seeraan ala bifa ta'een yookaan immoo akkaataa seerri filannoo biyyattii deeyyamneen gamoowwan waajjiraaleen poolisii kaampiiwwan waraanaa akkasumas immoo waajjiraaleen paartilee siyaasaa keessatti argaman keessatti kan hundeeffaman ta'uusaati kan hime. Gama biraatiin immoo buufataalee filannoo 99 ol kan ta'an jechuudha wayita adeemsi sagalee kennuu eegalamutti saanduqni yookaan korojoon waraqaan filannoo keessa kaayamu duwwaa ta'uunsaa erga mirkanaa'e booda saamsamee adeemsi sagalee kennuu eegalamuusaati kan hime. Gama biraatiin immoo keessattuu duulana filadhaa wajjin walqabatee rakkoo taajabuu isaas gamtaan kun himee jira. Buufataalee filannoo 256 daangaa meetira 200 keessatti duulina filadhaa taasifamaa akka ture himeeti kan jiru. Habtaamu gamtichi ibsa baasen irraa wantooti yaaddessoo ta'an taajabuu himanii mee wantooti isaan himan kun maal fa'a? Eeyyeen gamtaan kun keessattuu wayita buufataalee filannoo irra deemuudhaan taajabetti dhimmoota yaaddessoo yookaan immoo taateewwan yaaddessoo ta'an taajabuu isaa himeeti kan jiru 338 qulqulleessuu fi mirkaneeffachuu isaati kan hime. Keessattuu taateewwan yaaddessoo gamtaan kun taajabeera jedhee inni tokko hanqina meeshaalee filannoo wajjin kan wal qabatudha. Kana malee immoo taajabdoonni akka hin taajabne iddoowwan itti dhorkaman jiraachuu isaaniiti. Kana malee immoo namoonni buufataalee filannoo keessatti argamuu hin qabne wayita sagaleen kennamu buufataalee filannoo keessatti argamuun isaaniitis dhimma yaaddessaa tokko akka turedha kan hime. Kana malee immoo wayita sagaleen kennamuu filattoota irratti sossodaachisuun fi qolcollaan akka mudates gamtaan kun himeeti kan jiru. Iddoowwan gamtaan kun akka fakkeenyaatti kaase keessaa tokko naannoo Amaaraatti. Naannoo Amaaraa keessatti taajabdoonni gamtichaa iddoowwan tokko tokkotti jechuudha buufata filannoo keessatti bulchaa aanaa fi hojjettoonni waajjiraalee gandaa biroo argamuu isaaniiti kan hime. Kanaan alatti immoo keessattuu naannolee Gaambeellaa fi Amaaraa iddoowwan muraasatti jechuudha miseensonni paartilee siyaasaa filattoota akkasumas immoo raawwachiistoota filannoo sossodaachisaa akka turaniis taajabdoonni isaa gabaasu isaanii gamtaan gabaasa jalqabaa har'a baaseen himeera. Galatoom Habtaamu. Atillee galatoom. Naannoo Tigraay magaalota gogaa jedhamtuutti haleellaan xiyyaaraa lubbuu namoota hedduu galaafattee namoota hedduu miidhuu kanneen hin arginee jedhan BBC'tti himan. Haleella qilleensirra kanaan namoonni hedduun miidhamu biiroon fayyaa naannichaa BBC'tti hima. Raayyaan ittisa biyyaa namoota nagaa irratti haleella raawwachuu mormachuun haleellaan qilleensirraa shororkeessoota balleessuuf taasifamee jedhu.
Lafa gaba togoga jedhamtu magala makalira kilometra digdemishan fagatti argamtutti halilan bombi karawate waita halilan kurawatu namotni heddun gaba kesa akaturan kannin halilla kanan midani ragahe hospital aider magala makaletti yala majran bbc timaniru maatni raga sesawu majja gaba kesa nam heddutu ture guyasa jaarat halilan kanegale halilla kanan kamidaman namota naga gaba kesa turanida ani yeros mana karambullan ture akuma halilla negalin figembe yombau namota kukufane dunargi nama midames kandu esargera anis otuman figuru kutame gara makale kanan nufe konkolata dani jada mucan ganna kudaja halilla kanan akka midame dubatu midamtun bira harkashera rukutamte hospital aideriti ala majirtu hala ture akka sinipsiti kanan rukutame harka kor halillan karawatame gaba walakati halkan me shawarana gurguddan nukafama ture halillan qillen sarageru guyada kanegal namota heddu midan rage argera namotni qamni sane qiqete bifasani addambasu ni rakisa ture anis betel rukutame nasu no follalin ture jiratto tabadiyana no asan jirantu dufenu kase halilla bombi qillen sarran gaba togoga ratti guya kale sarawatame jedame kanan namonni torba midamani hospital aider jirachu ogesi fayya hospitali chamakani sakkin amne gafati tokko bbc timera lakofsi namota halilla kan anduani kitan bekun hin dandamne jiratan bbc indubise tokko kan bakka gaba kana akature himu lakofsi namota duani haga saddet tama gahu akkadanda udubata biron fayya nanno tigray halillan kurawachu mirkanese namonni heddunis halilla kanan mida muhimera kondalli olana biricha kamakani sani akkada muhimfene tokko namota midaman kasuf ambulansi gara bakicha terginus loltoni ethiopia ambulansin akka hin dabarre dor kudubatu nasnagin 40 ge fettin 40 ge semaysaina fahantu tiro afriyo ambulanser gudaf yalle dor kamnerra alto ambulanser tuan ukafame ofrede duf dir kamnerra kanor kajran lolto ta ufatarayet ethiopia ufataneda nanorra talayaf dano injedo amne talaya kenmo akkanu mandal budande suno injeda qamule addarra gagar genne namonne furtemi afur midamaneru namonni jata mangotor batamatan akkaduan ogeyin fayan timaneru አቲዝ ካልሰብ ማብ ፍላሊ ነገድ ማለት ሀሌላ ቅሊን ሰራ ከና ራወቹን ከን ህመተም ራያን ተሰብያ ኢትዮጵያ ትበነ ሀሌላ ቅሊን ሰራ ራወቹ አመኔ ገባረት ሀሌላ ራወቹ አከተ ዱቤማ ራያ ተሰብያ ኮሎኔል ጌትነ ተዳነ ያየር ድብደባ ገበያ ላይ እንዴት ሊሆን ይችላል ብለንና ሀሌላ ቅሊን ሰራ ገባረት ኩና ከምን ተውደንዳ ራያን ተሰብያ ከነንጎድ ኑቲ ራያ ቅያ ፈኖሳ አደባሴ ረኩቱ ደንደው ቀምነ ጎንኩማ ከነጎቹ እንደንደው ኡምኒ ቅሊንሳ ኬኛ ሀሌላ ቅሊንሳ ራካንጉድ በከ ሳንዶ ከተኔ ጅራንት ጁንታን ገባ ከሰምት ካንጅሩ ኦርዶፊያን ጋማ ጎኔን ኢሳን ካንጅራን ኦልቃፊ ገሞጂ ከሰል ወረከነ አደምሰኒ ቀቡፍ ገባ ሀሌሉን ጎንኩማን በርባችሱ ወረሩ ኩተመን ዱፌ ጀደኒፊ ኦጌይን ፈያ ነሞኒ ሩኩተመን ጀደኒ ኦዴፈኖ ከነኑ ኤኞ ከታን ቁልቁላው ቀብ ራሱ እንደዛ ይያለ ያለው ኃይል መጣራት መቻል አለበት በከ ሀሌላን ራወነቲ ነሞተ ሚደመን ፉዱ ዶርካምኒ ከጀዱስ ዶጎጎ ራጀዱ ኮሎኔል ጌትነት ኦዱን ሀሌላ ቅሊን ሰራኩን ከደጋሃሜ ሎለጀባ ጉዮተ ሙራሰ ደርበን ካበል ተመቀለት አዴማ ቱሬ ጀደሜን ቦዳ ሙኖኒ ቲፒኤልኤፍ ሎለከናን ወራን ኢትዮጵያ ራን ሚዳ ጉርጉዳ ጌስ ሱፊ መጋሎ ተተኮተኮሌ ቷኖ ጀለ ወልፈቹ ሂሙ ራያን ተሰብያ ጋሩ ኩኒ ጎንኩማ ሶባ ጀዴራ ነገፈቶቴን አሞዱ ገገባባ ዱኛ ሰኔዲኤሳ ጀልቀባኔ ኮንግሬስን ፌደራላው ኦሮሞ ከፋውን ፍለኖን ሀቀፊ ህርማቼ ሳይንታኔ ዲሞክራሲ ፊዱ ሂንደንደው ጀቹን ፍለኖን ቢሌሳ ሀቀበ ሰፊ ፍደተሙ ማቀቡ ወጎቶ ከሰተ ገገፈሙ ጋፈተን ሃል ሲያሳ ኢትዮጵያ ኢላልቺሴ ኢብስ ባሰን ከፋውን ሀታተማን ሞቱማን ወሎ ሁንድርማቼስ ወኩንዴፈሞፊ ማሪ ወሊገልተ ቢያሌሳ ሁንድርማቼስ ሰታ ያታተማና ከጀልቀቡ ጋፈተን አሜሪካን ለሚኒሲቶኮ ማጋልፊን ፍኔ ከሰት ዱምርከኔሶን ገሩ ሰበብ ማቲፍ ጀቻ ወዴፈኖ ባላከኑ ሂንደንዴን ዱብሂማን ስቴት ዲፓርትመንት ዩኤስ ኔድ ፕራይስ ለሚለን አሜሪካ ፍለኖ ኢትዮጵያ ታጃቡፍቱሬ ማጋልፊን ፍኔ ተዱምርከኔስ ጆሽ ማሽ ፍንፍኔ ሆቴል ራዲሶን ብሉ ከሰት ዱኒየር ጋሞ ፖሊሲ ማጋልፊን ፍኔ በሲሴቱር ministerit imala sudan mani mare nagen motu magamto mani uncsin world update im hida harum sabaya ratio mamen kes aksenuf gafat sudan dibahidicha hina dibahidicha nagen mot million laka manra qaburate un akmariatuf gafat kib madagaskati belti cimte namoni wan nyatan dabani doqenyachu egelan segenta nyata dunya wfp nani chati rakon belaf ongen kurana for olive jiracho himan namoni kum dibsadeti belaf satilamu himan
Weerar COVID-19 ka Uganda midhaa jiru hordofee mani maree biyyattii torban lamaaf cufamuu himan. Torbee dabree miseensonni paarlaamaa Uganda dhibtoktaanii dhukkubichaan qabaman ba'a Afrikaatti dhukkubichi huncumee babalachuu jira. Qondaalii adii bilisummaa Oromoo Yaasoo Kababaa waggoota lamaaf erga hidhameen booda kalee mana hidhaa irraa bilisaan gadhiifama. Erga Abiy Ahmed aangootti dhufe Dhaabaa Baa'oo Dawud Ibsaan hoogganamu waliin gara biyyaatti ka galee Yaasoon Onkolees Bar Dabree hidhama. Waggoota lamaan keessatti manneen hidhaa sadii keessa turu kan himu qondaalii kunin haal keessa ture waa'il keen Maatii Olaanaatti. Dhugumaa ta'uudhaaf biyya kana keessatti adeemsi seeraa hin jiraa, abbaan seeraa hin jiraa, seerri hin jiraa, haqni hin mul'ataa, manni murtii bakka akkatti argatanii jedhanii dubbachuu dafee nama rakkisa. Amma haala amma jiru kana keessatti hoggaatii lamaan kana yoo xinnaate dhaddacha yeroo 36 akkas dhaabatteen jira. Gaaf takka himatan ani himatame sana himanni sun sirriidhaa dogoggora kan jedhan jiru, ragaan natti bahee hin jiru, akkanumatti si deddeebisuu, si mankaraarsuu fi yeroo tokko tokko akka ati namooma keellee jibbitu waan si godhuuf hojjechuudha kan achirraa mul'atu. Asirratti waan naan odoo hin dubbatiin irra hin darbine tokko abbaan alangaa federaalaa biyya kanaa maqaa kee irratti barreessa qaama himata jedhu sana yookiin immoo waan himata jedhu sana irratti walaloollee yoo barreessa jechuudha qabanii siitu. Himata dhiisi himanni waan biraatiyu maqaan kee irraa jiraatu karaa olaan karaa gadaan walaloo barreessu yookiin waan fedhe irratti haa katabu fakkiillee irratti haa kaasu ati qabamtee hidhamta. Kanatu haqa jedhama biyya kanatti. Kuni haqa miti. Haqni akkanaas hin jiru. Walumaa galatti ani hidhamaa siyaasaa ture jaallan kiyyaa fi waallan kiyya kan nafaana turan hidhamaa siyaasaa turanii. Of course hidhamaan siyaasaa murtii seeratii fi haqa karaa seeratiin argatu tokko illee hin qabu. Nuti isin immoo beekna kana. Garuu immoo yoo xinnaate proosiijarii waan isa fakkaatu. Waan dhugaatti siqu tokko dhugaallee yoo ta'u baate oduu qabaatanii xiqqoo nama hammamsiisu ture. Akkaataan ittiin baatan maali atii fi warri galmee kee jalatti himataman? Laal hoggaa lama guutuu hidhamne ani amma hiikoo seera biyya kanaallee yeroon tokko tokko bakkitti naan galle baay'eetu jira jechuun nan danda'a. Anaaf qofa miti lammii biyya kana keessa jiru hundumaaf iyyuu waan galees natti fakkaatu. Sababni isaa waggaa lama guutuun hidhame waggaa lama guutuu egan hidhamee ka'e booddee bilisaa jedhee nagadhiise manni murtii. Yaazoon hoggaa lama hidhamee bahee jechuutu irra malee bilisa jechuun irra hin jiraatu yaadaan. Ani hidhame kanaa ol waan hin ta'u hin jiru. Bilisaa uumiti ani kan hin bahee jechuudha hidhamee hin bahee malee. Bilisa kan hin bahu qabu yoomi yeroo itti qorataan waan sanaan irratti qoratee waan suni soba ta'u. Of course gaafa san bilisa bahee ture waan si dhibu amajjii 2020 bilisa bahee. Akkanumatti poolisiin federaalaatii fi tikni humnaan qabee naayiti. Waggaa tokko walakkaa isaan tun hidhee natiis akkanumatti. Kanaaf waggaa lama erga hidhame booddee bilisaa jedhan kalee bilisummaan sunis. Well egaan bilisa ta'e immoo jechuudha akka seera biyya kanaatitti namni yeroo qorannooti ol darbee akkanumatti hidhame sun sila beenyaa argachuu qaba ture. Beenyaan bakka hin jirretti hidhamanii ba'ani namni hundumtuu jechuudha. Ana dabalatee namni hundumtuu hidhamee ba'e malee namni bilisa ba'e hin jiru. Isaan iyyuu hin kaanfatani bilisa baatee uguu jedhan kan hidhamne sun immoo maalitti akka lakkaa'amu naan gallee ni hawu. Mallattoonni siin jedhu bilisa baatan jedhanii nugattiisanii akkaataan itti gattiifamne akkana. Amma ba'uu keetiin miira akkamii qabda waa'ee gabaatee booda ba'uu keetiin waan sitti dhagahamu maali kara fuulduraallee karoorri kee maali? Fiilingiin ani qabu wanti kun gaafuun qabsootti dabalamu wanta akkanaa kun akka jiru waan hin beekuuf itti amanees waan hin naqeef dararaa kamiyyuu baddaniin gama kanaan dhuuf kamiyyuu nurra ga'u akka danda'u anii fi jaallan kiyya waayillan kiyya hundumtuu amanne waan seenne fi wanta itti seenne sana kaayyoon. Hamma bakka geessutti irraan deebinu hin eeggoone kanaaf hidhamuun duraa fi hidhaadha ba'uun homaa fiilingii addaan irratti hin uumne. Waa'ee fayyummaa keetti yookaan immoo dhiibbaan yookaan miidhaan sirra gahe jira eegana. Reebichi tokko tokko hin ture yeroo nuti poolis koomishinii turre reebichi tureera. Na yaadadha guyyaa isaa gaafa sadaasaa 26/2019 reebicha hamaa tokkotu ture baay'ee reebamne nama baay'ee miidhanii namni bilkeen cabdee kan harki cabee kan miidhan adda addaa irra gaheen ture gaafas xiqqoo dararama. Dhaggeeffattootaan sagantaan har'aa aganumaa nu eegatanii dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa weebsaayit keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Karaa miidiyaa hawaasaatiin Facebook keenna BBC Afaan Oromoo hordofaa walii qooda. Mammaasii galgal kanaa yoo ammaaraniif yoo hammaatan nyaanni nuumdhumaa jedha. Hiikaan isa isan biraatti maani koomenti keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan ka qophees Beekaa Atoomaa gam teknikaatiin Oskaa Bunga. Kan isaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti Agborii isaatti akkana. Naga Waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaadhaan bulaa.